Ma'naan aayatoota kanaa akkan dura dursoo suuraan tun Suuratul Hashri je'amti. Isiin suuraa Madiina'aati. Aayaanni isi'ii 24. Lakkooysi isi'ii 59. Isiin eega suuraa Bayyina'aatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbii qananii xiqqo'oo guddoo qabuuti. Sabbaha lillaahi maa fis samaawaati wa maa fil ard. Wanni sami'ii dachii keessa jiru hundi Waaqa waan isaan hin malle hundarraa qulqulleessiti. Hunda isaatu uume, isaatu qabaa. Hundi gabroottan isaati. Wahuwa al-aziiz Rabbiin mootii waa takka isan injifanne. Al-hakiim kan hikmaa qabu, kan dalagaan isaa hundi akka malee hin taane. Huwa alladhii akhraja alladhiina kafaruu min ahli alkitaabi min diyaarihim. Rabbiin isa warra isatti kafare yahuudaa biyya isaanitii baase. Warri Rabbiin manootii isaanii keessaa yaase orma yahuuda'aa tokko kan Baninnadiir je'aman. Isaan Shaamirraa Madiina'atti galanii qubatanii nabi Muhammad ergamuu eegan. Yoo nabi Muhammad kan kitaaba isaanii keessatti asxaa isaa argan ergame itti amanu'uu jecha. Duuba nabi Muhammad ergamee biyya Madiina'atti gallaan ormi arabaa kan Madiinaa taa'u kan yahuuda'arraa dhagaye itti amanee isaan maalif nabiyyichi kun gosa arabarraa taye maalif yahuudaa tayuu oole je'anii itti amanuu didan. Haa tayuu nabi Muhammad mootummaa islaamaa Madiina'atti dhaabnan wanni isaanin je'e nagayaan biyya Madiina'aa taa'aa, naan tumsina'aa nattin tumsinaa je'eenii akkasitti baallama nabiif seenanii odoo taa'anuu diina nabiitin wal tayanii inumaa nabi Muhammad ajjeesu'uu muratanii nabi Muhammaditti erganii ni islaamoynaa, wal taanaa, wajji haasoynaa, bakka akkanatti haa wal geenyuu, nama sadii qofaan koottu nutis nama sadiin dhufnaa je'aniin. Duuba nabi Muhammad kan nama sadii wajji achi dhaqu'uu deemu yahuudaa billaya dhoyfattee dhuftee nabi Muhammad ajjeesu'uu deemtu Rabbiin nabi Muhammadiin si ajjeesu'uu deemanii hin dhaqin je'een. Akkasitti nabi Muhammad deebi'ee ashkara isaa itti kaasee mandara orma yahuuda'aa kan gojolli jabaan itti naannayu marsee guyyaa 21 gabbayuu kutee itti seenuu kutee nyaataa dhugaatin duraan qopheeffatan duraa dhumnaan ormi munaafiqaa kan arabaa kan duraan isin gargaarraa yoo Muhammad isinitti duule isinii lole isinii wajji lollaa, yoo Madiina'arraa isin yaase isinii wajji biyyaa baana je'ee isaan jaynoomse waa takka taru'uuf dhabnaan ni baanaa akka ati feetetti biyyarraa sii yaanaa nu dhiisi dhumne je'anii. Nabitti wowwaannan namuu isaanirraa meeshaa isaanii waan gaalli tokko ba'atu, waan gaalli tokko ba'atuu dandayu, waan mi'a lolaa hin tayin fudhatee Shaamitti godaanuu eehameef. Akkasitti Yahuudan Bani Nadiir walitti qabamtee Madiina'arraa Shaamitti godaantee bakka Azri'aati fi Ariihaa je'amtu qubatte. Li'awwalil hashri, godaansa wal gayaa kan namni wal gayee Shaamitti yaa'u kan duraa yaa'anii godaanan. Yaa'insi lammeysa'aa kan namni wal gayee Shaamitti yaa'u kan ashaab Umar Yahuudaa Shaamitti oofee galche. Yaa'insi sadeysa'aa kan namni Shaamitti yaa'u kan ibiddi Adanii bayee Shaamitti nama oofu. Yaa'insi afreysa'aa kan hoggaa qiyaaman dhaabbatte namuu qabri'ii ka'ee gara Shaam yaa'u. Shaam bakka wal gaya guyyaa qiyaama'aati. Duuba ormi yahuuda'aa kun wal gaya duraatif Rabbiin madiina'arraa Shaamitti yaase dandeeytii isaatin. Maa dhanantum an yakhrujuu, isin ormi mu'minaa waan ormi yahuuda'aa achirraa zalaalamii bayan hin seene, waan humna ammallee gola guddaa diinaggee hedduu qabaniif jecha, waan ormi islaamaa nama xiqqaa humna guddoo isaanin baasuu dandayan hin qabneef. Wa dhannuu, ormi yahuuda'aa wanni see, annahum maanicatuhum husuunuhum min Allah, akka humniti isaanii, dallooyni isaan lolaa jaaratan balaa Rabbii isaanirraa deebisu seyan. فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا، duuba balaan Rabbii, azaabni isaa bakka isaan ifirraa hin eeginiin, gama isaan nutti dhufaa hin yaadiniin itti dhufee. وقذف في قلوبهم الرعب، Rabbiin sodaa qalbii yookaa garaa isaanitti darbee bakka takkattillee if amanuu dadhabanii waan nabi Muhammad itti mure qeebalan. Sodaan isaan argantun mu'jizaa Rabbiin nabi Muhammadiif kenne. Maalif nabi Muhammad yoo diina tokkoon takkaa xilaata tokkoon lolu'uu baye, diinni hanga amna baatii takkaa jiru soda'aaf bakka seenu wallaala. Duuba wanni ormi yahuuda'aa sanitti argame, wanni orma yahuuda'aa sanitti argame sodaasani, sodaa mu'jiza'aa sani. Yukhribuuna buyuutahum bi'aydiihim, jarri sun hoggaa bayiinsi godaansaa itti muramu meeshaa waan gaala tokko tokkoo malee waan kaan ni balleessan, waan kaan ni diigan, akka ormi islaamaa eega isaanitii itti hin fayyadamneef gama keessatiin harka isaanitiin diigan, utuballee buqqisanii hulaa ifitti cufanii. Wa aydil mu'miniin, akkasuma harka orma islaamatiin mana isaanii diigan. Maalif isaan? Hulaa gojolaa takkaa dallayaa hidhanii orma islaamaa seenuu dhoowwinaan ormi islaamaa cabsee isaanitti seenu'uuf manootii isaanii gama alaatin qotanii jiysan. Fa'tabiruu yaa ulil absaar, yaa warra aylii qabu, waan jara kanatti argameen gorfamaa, waan biraa kanarratti laalladhaa qiyaasaa. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء, odoo Rabbiin Shaamitti godaanuu jara sanitti muruu baatee mandara isaanitti hafanii, لعذبهم في الدنيا, silaa addunyaa tanarratti isaan qixaaxa, ormi islaamaa lafarraa isaan fixee, ولهم في الآخرة عذاب النار, jara saniif aakhiraatti qixaaxa ibiddaa hama'aatu jira. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله, wanni balaan isaanitti buuteef isaantu Waaqa fi ergamaa isaa dide takkaa khilaafe. ومن يشاق الله, nama Rabbi dhagayuu dide, Rabbiin biiluu irraa baya, ni qixaaxa. فإن الله شديد العقاب, Rabbiin kan qixaanni isaa jaba'aati. Gaafa ormi islaamaa orma yahudi'ii ganda isaanitti hanga guyyaa 21 marsan, ooyruu isaanii tan timiraa tan ganda isaanitiin marsitu keessa qubataniiti taa'an. Kan ormi yahuda'aa jogolarraan takkaayuu dallayarraan, ammallee fooddaa manaatin, ammallee dudda manarraan isaan argan. Duuba gariin orma islaamaa orma yahuda'aa aarsu'uu jecha muka timiraa bareedaa abbaan ooyiru'uu jaalatu muranii guban. Hoggaasan ormi yahuda'aa abbootin ooyiru'uu Nabi Muhammaditti lallabdee, "Ati waan hamtu irraa nama dhoowwitaa, maaliif ashkara kee timira ciccirsiifta?" je'aniin. Hoggaasan Rabbiin aayata buusee akki orma islaamatiin je'e: "Hirrifatinaa, waan ormi yahuda'aa je'u hin dhagayinaa, hin yaaddawinaa. ما قطعتم من لينة, mukni timiraa kan isin murtan, أو تركتموها قائمة على أصولها, takkaa muruu dhabdanii somayyoo dharratti dhiiftan, فبإذن الله, ajaja Rabbii fi fedhii isaatini. وليخزي الفاسقين, wanni Rabbiin muka san mur'utti isin ajajeef orma yahuda'aa warra karaa Rabbirraa ba'e san garaa gubu'uufi, waan isaan jaalatan duraa balleessuudhan. وما أفاء الله على رسوله منهم, horii yahudaa godaantee kan Rabbiin ergamaa isaa Muhammadiif deebise takkaa kenne, فما أوجفتم عليه من خيل, horii san jara yahuda'aa sanirraa hambisu'uuf farda itti hin yaabbanne, ittin ariine, ولا ركاب, gaalallee itti hin yaabbanne. ولكن الله يسلط رسله على من يشاء, haa tayuu Rabbiitu sodaa qalbii isaanitti darbee biyyaa baasee horii isaanii Nabi Muhammadii kenne. Rabbiin. Ergamoota isaa abbaa fedhe irratti moosisaa. Wallaahu calaa kulli shay'in qadiir. Rabbiin waa hunda dandayaa. Duuba ashkarri waan lola hin seeniniif jecha akka horii lolaan booji'ametti qooda keessaa hin qaban. Tanaaf jecha horiin Yahuuda'aa sun akka as deemu kanatti qoodama. Maa afaa'a Allahu calaa rasuulihi, horiin Rabbiin ergamaa isaatii deebise, min ahlil quraa, warra biyyoota lolaan mal'etti qabaterraa, kan akka horii Yahudaa Bani Nadiir, Qureyza'a, Fadak. Falillaahi walirrasuuli, Rabbii fi rasuula fi, walidhil qurbaa, ammallee aalii rasuulatiif, walyataamaa, ammallee joollee abbootin irraa dhumteefi, wal masaakiin, ammallee miskiina nama waan qabneefi, wabni sabiil, ammallee musaafiraafi kan sinqiin duraa dhumtee waan galuun dhabe. Kay laa yakuuna duulatan bayna al-aghniyaa'i minkum, wanni akkanatti qoonneef akka horiin sun dureeyyii teessan jidduu hin naannoyneefi, akka dureeyyin teessan qofti horii sanitti hin fayyadamneefi, deegaa irraa hoongessanii odoo namni akkaan horii sanitti haajamu isa tayuu. Wamaa aataakumu rasuulu fakhuduuhu, waan ergamaan Rabbii isinii kenne, horii tayuu waan biraa tayuu, qabadhaa, qeebalaa, fudhaa. Waan itti isin ajaje dalagaa. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, waan inni irraa isin dhoowwe irraa dhoowwamaa. Wattaquu Allaha, inna Allaha shadiidul ciqaab. Rabbi sodaadhaa, Waaqni kan qixaanni isaa akkaan jaba'aatii. Lilfuqaraa'i almuhaajiriin, haala warra waan qabnee kan Makkarraa Madiina'atti godaanan ajaa'iba godhaa. Alladhiina ukhrijuu min diyaarihim, isaan warra mana qabu kan manneen isaanirraa baafaman, wa amwaalihim, kanneen horii qaban kan horii isaanii keessaa baafaman, kan kuffaarri Makkaa isaan baase. Yabtaghuuna fadlan min Allah, kanneen rizqii isaanii Rabbirraa barbaadan takkaayuu eeggatan, wa ridwaana, kanneen jaalala Rabbii barbaadan, wayansuruuna Allaha wa rasuulahu, kanneen Rabbii jecha jihaada godhanii rasuula isaatii tumsan, kan sanii jecha hijraa bayan. Ulaa'ika humu saadiquun, jarri sun isaani warri iimaanni isaanii dhuga'aa, kan diin isaanii maraxatanii filatanii manaa fi hori'ii aaliidhaa biyya gosa isaanii hunda darbanii beela fi daara fi cinqii hunda ba'atanii Rabbii jecha obsan, isaan muhaajiroota. Walladhiina tabawwa'u addaara wal iimaan, warri biyya Madiina'aa qubatee Islaama qabate, min qablihim, odoo warri Makkaa hijiraa hin bayin, isaan ansaarota je'amanii. Yuhibbuuna man haajara ilayhim. Warri Madiina'aa Ansaaronni warra gara isaanii godaanu ni jaalatan, waan qaban waliin qoodatan. ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا. Ansaaronni waan Muhaajiroonni argatan jibbuu garaa isaanii keessatti ifin argan, ni jaalataniif jechu. Yoo Nabi Muhammad horii booji'amerraa waa kenneef, yoo bakka biraatii argatan hin jibbaniif. ويؤثرون على أنفسهم. Isaan Muhaajiroota nafsee isaanii dura dursan. ولو كان بهم خصاصة. Odoo waan isaanii dursan san kan ifii akkaan itti haajamanillee tayanii, isaan doy'ummaa hin qaban. ومن يوق شح نفسه. Namni doy'ummaa lubbuu isarraa eeggame, فأولئك هم المفلحون. Isaanumaatu milkaaye. والذين جاءوا من بعدهم. Warri Muhaajiroota fi Ansaarota booda dhufe hanga guyyaa qiyaama'atti, يقولون ربنا اغفر لنا. Wanni isaan je'an: yaa Rabbii keenya, nuu araarami. ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Obboleeyyan keenya kanneen amanti'iin nu dura dabreefis araarami. Asirraa hanga nabitti. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Warra amanti'ii yookaa Islaamaa hassaduu, jibbuu qalbii teenya hin seensisin. ربنا إنك رؤوف رحيم. Yaa Rabbii keenya, ati kan akkaan rahmata namaa godhu, du'aa'ii teenya nuu qeebali je'an. ألم تر إلى الذين نافقوا. Warra munaafiqaa kan afaanin amannee gara'aan kafare hin garree? Haala isaanii ajaa'iba hin goone? Warra waan gara'aan qabne afaanin je'u. يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب. Isaan obboleeyyan isaanii warra kafare kan Yahuda'aatin akki je'an. Isaan obboleeyyan diinii jarri isaan je'aniin Yahudaa Banin Nadiirii. لئن أخرجتم. Yoo isin Madiina irraa baafamtan, لنخرجن معكم. Isinii wajji biyyaa baana, hin sodaatinaa. ولا نطيع فيكم أحدا أبدا. Nama isinii lolu'utti nu kaasu, nama isinii tumsuu dhabu'utti nu kaasu tokkollee hin dhageenyu. Nabi Muhammad tayuu, asaabaa isaa tayuu. وإن قوتلتم لننصرنكم. Diinni keessan isinitti duulee isiniin yoo lole, isin bira dhaabbannee isin gargaarra je'aniin. والله يشهد إنهم لكاذبون. Rabbiin ragaa bayaa, ormi munaafiqaa sun kijibootaa baallama Yahuda'aa seenan san hin guutaniif. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم. Yoo ormi Yahuda'aa sun Madiina irraa baafame, wajji biyyaa hin bayan. ولئن قوتلوا لا ينصرونهم yoo orma Yahuda'aa sanitti diinni duule hin dirmataniif, wajji hin lolan. ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون yoo fakkeessa'aaf dirmachuu dhufaniif odoo hin lolle dheeysanii if duuba gara galanii, dirmachuun isaan hin fayyaddu, isaan hin gargaaraman. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله Isin orma Islaamati, ormi munaafiqaa Rabbi daran sodaatuu jabeessa. Wanni ormi munaafiqaa ashkara Islaamaa Rabbii isaan uume daran jabeessanii qalbi'iin sodaataniif, Rabbiin qixaaxa isaa irraa booda'aansaa ashkarri Islaamaa habalee itti roobsa akka isaan yaadanitti. Tanaaf ashkara Islaamaa akkaan sodaatan. ذلك بأنهم قوم لا يفقهون Wanni isaan Rabbi daran nama sodaataniif, dhugaa yoo laalle, sababaa isaan warra haqa Rabbii hin beeyne tayaniifi. Silaa odoo beekanii badiisan hunda hin dalagan. Silaa azaaba Rabbii sodaataniiti dilii hundarraa dhaabbatan. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة Ormi Yahuda'aa luynaa walgayanii isiniin hin lolan, ganda diinni seenuu hin dandeenye keessatti malee, ganda handaqafaa qotanii itti naannessan keessatti malee, dirree bayanii isiniin hin lolan. أو من وراء جدر Takkaa dallaya duuba dhaabbatanii malee isiniin hin lolan. بأسهم بينهم شديد Waldiddaan isaan jidduu jirtu jabdu'u, malli isaanii tokko hin tayu. تحسبهم جميعا Orma Yahuda'aa san hoggaa laaltu waan bakka takkaa mala tokkorratti jiran seeta. وقلوبهم شتى Haa tayuu qalbiin isaanii bakka bakka jirti, yaanni isaanii adda adda, qaama isaanitii fi qalbiin isaanii wal dhabdi. Maalif? Qaamni isaanii bakka takka jira, lubbuun isaanii takka qalbiin isaanii adda facaatu'u, sodaan isaanitti jabaatuu keessa. ذلك بأنهم قوم لا يعقلون Qaamni isaanii bakka takka jiraatee qalbiin isaanii adda adda jiraatun aylii dhabuu isaanirraayi. Isaan warra aylii hin qabne, kan akka hori'iiti, kan haala tokkorratti walii hin galle. كمثل الذين من قبلهم قريبا Haalli Yahuda'aa sun akka haala kuffaaraa, haala kuffaara waa xiqqo isaan dura dabreeti. Isaan kuffaara Makkaatii. Wanni Yahuda'atti argame waan kuffaara Makkaa Qureesh itti argame fakkaata. Qureeshin namni waa nu godhu hin jiru jetteeti if dhaaddee takka if abdattee Badri dhayxee, duuba achitti Rabbiin sodaa itti gallakkisee caphan. Yahudaa dura waa xiqqo Yahudanis gibbii teenyatu nuu tola, munaafiqaatu nu gargaara jetteeti if abdattee, duuba Rabbiin. Sodaa qalbii isaanitti darbee caphan. Dhaaquu wabaala amrihim, jarri sun hundi balaa dilii isaanii addunyaarratti dhandhamanii jiran. Walahum cadaabun aliim, ammas aakhiraatti azaaba isaan laalessuutu isaaniif jira. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر. Ammas haalli Yahuda'aa tan munaafiqa booda isaan jalaa gara gale dhageessee badde akka haala nama shayxaanni Rabbitti kafari isaan je'e dhagayeeti. Falammaa kafara, duuba namichi inni kafari je'een kafarraan, qaala innii barii'un mink, shayxaanni akki je'een an sirraa qulqullu, dubbii tee keessan jiru. Innii akhaafu Allaha rabba alcaalamiin, an azaaba Rabbii waa hunda uumetan sodaadha, azaabni nama kafaree jabaadha. فكان عاقبتهما أنهما في النار. Duuba booddeen warra nama jalliseeti fi warra jallatee ibidda azaabaa seenu. Khaalidiina fiihaa, kan zalaalamii keessa taa'an. وذلك جزاء الظالمين، sun jazaa warra badee nama balleesseti. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، yaa warra amane, Rabbi sodaadhaa, waan inni itti isin ajaje dalaga'a, waan inni irraa isin dhoowwerraa dhoowwama'a. ولتنظر نفس ما قدمت لغد، lubbuun hundi waan guyyaa boruutii, guyyaa qiyaama'aatii dabarsite takkaa dabarfatte takkaa dalagatte haa laaltu. Waan isi'ii tolumoo waan isii miidhuu addaan haa hubattu. واتقوا الله، Rabbi sodaadhaa, waan gaarii dalagadhaa, waan hamtu irraa fagaadhaa. Aaqilli nama jiruu boruutiif dalagu. إن الله خبير بما تعملون، Rabbiin waan isin dalaydan hunda keessa beekaa, khayrii taatuu sharrii taatuu. ولا تكونوا كالذين نسوا الله، isin akka warra Rabbi irraanfatee dubbii Rabbii dhagayuu dhiisee badee hin ta'inaa. فأنساهم أنفسهم، kan sababaa saniin Rabbiin dantaa lubbuu isaanii isaan irraanfachiisee waan isii fayyadu dalaguu dhiisan. أولئك هم الفاسقون، warri dubbii Rabbii dhagayuu dhiise sun warra karaa Rabbirraa baye kan azaaba ibiddaa haqa godhate. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، warri Rabbii isaanitti kafaree azaaba haqa godhatee fi warri Rabbitti amanee jannata haqa godhate walqixaa miti. أصحاب الجنة هم الفائزون، warri jannata haqa godhate isaani warri milkaa'e, akkuma warri azaaba haqa godhate hoongaye. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، Qur'aana kana odoo gaararratti buufnee aylii akka aylii namaa keessa keenye, لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، silaa kan sodaa Rabbiitiif baqaqu garta. Duuba Qur'aana gaarri dhaga'aa odoo isa qara'ee. Rabbi sodaatee sodaa isarraa baqaqu, qalbiin namaa hoggaa isa qaraatu Rabbi sodaattee hin jiinee mitii? Keessattuu kuffaarri wanni nurra jiru hoggaa qur'aana qara'an ma'naa isaa gaqqabanii laalanii booyu, takkaa akka nama booyuu if godhu. وتلك الأمثال نضربها للناس, fakkeessaa dubbi'ii kan dubbanne san namaaf dubbii ibsuudhaaf dubbanne, namaaf dubbii ibsuudhaaf isa dubbanne. لعلهم يتفكرون, akka dubbii qaqqabanii laalanii keessa baranii amananiif. هو الله, inni qur'aana buuse Rabbi Waaqa. الذي لا إله إلا هو, kan isa tokkicha malee Rabbiin biraa hin jirre. عالم الغيب, kan waan nurraa fago'oo sirrii hunda beeku. والشهادة, kan waan namni beeku, waan mul'atu hunda beeku. هو الرحمن الرحيم, kan rahmata xiqqa'aa gudda'aan addunyaa fi aakhiraatti nama qananiisu. هو الله الذي لا إله إلا هو, Rabbiin isa malee Rabbiin kan ibaadaa haqa godhatu hin jirre. الملك, kan waa hunda uumee qabu, kan waan fedhe dalagu, argamsiisu'uu fi dhabamsiisu'uun, ajaju'uu fi dhoowwu'uun, kan wahayyuu harka isaa jirtu. القدوس, kan waan uumame fakkaatu irraa qulqullu'uu. Rabbiin waa takka hin fakkaatu, waa takka Rabbi hin fakkaattu. السلام, kan waan fafa yookaa ir'uu ta'e hundarraa qulqullaaye, takkaayuu nagaya ta'e, takkaa kan jannata keessatti gabroottan isarratti salaammatu, addunyaa irratti ambiyoota irratti salaammatu, takkaa kan gabroottan isaa nagaya godhu. المؤمن, kan ambiyoota isaa mucjizaa kenneefi dhugoomsu, kan owliyoota karaamaa kenneefi dhugoomsu, takkaa kan gabroottanii waan baallama isaanii seene dhugoomsu. المهيمن, kan waan gabroottan isaa dalagan eegee waan isaan dalaganiin ragaa itti bayu, kan waan qalbii namaa keessa jiru argu, quba qabu. العزيز, jabaa waa takka isa hin injifanne. الجبار, kan gabroottan isaa waan fedhetti dirqe, kan nam tokkolleen waan inni fedhe malee waan biraa dalaguu hin dandeenye. المتكبر, kan waan isaan hin mallerraa guddate. سبحان الله عما يشركون, Rabbiin waan kuffaarri shariika isaaf godhee itti qixxeessu hundarraa qulqullaa'e. هو الله الخالق البارئ, Rabbiin isa waa khalaqu, isa waan hin jirre uumu. المصور, kan suuraa fedhurratti waan hunda uumu, bifa fedhetti, gosa fedhetti. Mootii gaggaarii 99 qaba, tan Nabi Muhammad hadiisa keessatti nu barsiisan, kan namni isii qabate takkaa haffaze. Jannata seenu, kan yoo isi'iin Rabbi waa khadhatan hin dhabne. Yusabbihu lahu maa fi samaawaati wal ard, wanni sami'ii fi dachii keessa jiru hundi Rabbii tokkicha waan isaan hin mallerraa qulqulleessiti, arrabaan takkaa haalan. Wahuwa al-aziiz, inni kan injifatuu malee wanni takka isa hin injifanne, alhakiim, kan waa hunda akka maluun dalagu, kan wanni inni dalagu akka malee hin taane. Hadiisa Ibnu Mardawayh odeesse keessatti Nabi Muhammad akki je'e, nageenyi isaanirratti haa jiraatu: Namni hoggaa sadii shayxaanarraa maganfatee eegasii aakhira takkaa maayyii suuratul hashrii qara'e, Rabbiin malaayikaa 70 ergaaf, tan shayxaana namaati fi shayxaana jinni'ii irraa ari'an takkaa ariitu, yoo halkan taate hanga bariyutti, guyyaa taatu hanga dhiyutti. Darsiin 370soodhaa hangan.